Ashaa harka fuudhee jalamtootaa fi gajamtoonni chaanaalii keenya nageenya sirfaatu jechaa odeeffannoo guyyaa irraa qabanis hin biraan geenna. Hanga xumuraatti akka loluun turtan kabajaa guddaan isin gaafanna. Odeeffannoo keenya jalqabaatiin kaaba Shawaa magaalaa Ficheetti shanii fi loojistii ishee wajjin qabamte. Kaaba Shawaa magaalaa Ficheetti shaniin loojistii ishee wajjin qabamte. Duulli miseensota garee shoor keessaa shanii barbadeessuu Salaalee Arniidootti saamicha raawwachaa jirutti cimee itti fufee jira. Haaluma kanaan sagatteessa guyyaa qaleessa zoonii kaaba Shawaa magaalaa Fichee gan duwwaa warkeessa geeffameen hidhataa shanii tokkoo fi loojistikii shanii lama reenjerii raayyaa ittisa biyyaa haaraa sagal laaptooppii lamaa fi GPS tokko wajjin to'annaa jala oolaniiru. Tarkaanfii miseensota garee kanaa zoonii kaaba Shawaa irratti fudhatamaa jiru cimee itti fufee akka jirus maddeen amanamoo odeeffannoo dhiyootaan nuuf mirkaneessaniiru. Odeeffannoo itti aanuun xaawun biyyoo guntaan 400 karaa seera ala darbufamaa ture to'atamuu ibsameera. Xaawun biyyoo karaa seera ala Jibuuti ka'uun gara magaalaa Warataatti imalaa ture konkolaataa fe'ee fi shakkamaa waliin to'atamuu ibsameera. Xaawun kun magaalaa Baahir Daar kan keessa naannoo isaa ijaatti namoota dhuunfaa fi wayita qoodamaa turetti heerummataatiin to'atamuun eerameera. Xaawun kun 104 karaa seera alaa namoota qoodamuu fi kanaaf konkolaataa waliin to'atamuu poolisiin beeksiseera. Sakkateensi poolisii taasiseen xaawun hedduuf mana namoota dhuunfaa to'atamuu ibsuseera. Guntaan 89 mana dhuunfaa tokko argame yoo ta'u. 24 ammoo mana nama dhuunfaa siree jala argamu ragaan biiroo qonnaa naannoo Amaaraa argamee ni mul'isa. Oduu biyya laatiin Twiitariin aasxaa isaa simbira irraa gara mallattoo X'tti jijjiirera. Dhaabbanni miidiyaa hawaasummaa Twiitariin mallattoo isaa beekamaa simbira cuquliisa irraa gara mallattoo X'tti jijjiiruun beeksiseera. Mallattoon duraanii Twiitarii ittiin beekamu simbira cuquliisa mallattoo adiin barreeffama duubaan gurraacha ta'een appilikeeshinoota moobaayilii niitoorkii miidiyaalee hawaasummaa dhaabbatu bakka buufamu mul'ifamaniiru. Twiitarii fi maxxansaalee miidiyaa hawaasichimaa irratti maxxanfamanillee mallattoon X'n bakka buufamuun abbaan qabeenyaa dhaabbata Twiitarii Elon Musk'n beeksiseera. Abbaan qabeenyaa kibsaayitii appilikeeshiniin jabaa fi beekamaa ta'e yookiin X'n jedhamuun marsaalee miidiyaa hawaasummaa haaraa uumuuf akka jiru baatiiwwan dura ibsuun eegaluu kan yaadatamudha. Mallattoon Twiitarii jijjiiruun karoorfama ergaa tures bubbuluusaa himameera. Hojii gaggeessan haaraa dhaabbatichaa abbaan qabeenyaa muudamaan Liindaa Yaakaaroon jijjiiramuun aasxaa Twiitarii carraa haaraa qabuu fi daandii quunnamtii namoota kan jijjiiru jechuun ibsuu isaanii BBC'n gabaaseera. Odeeffannoo yeroo kanaan fakkaata yeroo hundaa waan waliin turtaniif sin galateeffannaa. Odeeffannoo waqtaa fi dabalataa argachuuf chaanaalii keenya sabiskiraayib, sheer, laayik gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deebanaa.